nama laale miti jaalalli nama jaalate miti budaan immoo nama laalame miti. Mee dhimma jaalalaa kana haa kaasnu. Nam tokko hin jaalata. Wanni nu jidduu kanatti agarru hin jiru. Mee dhimma kanneen lamaan osoo wal qabsiistanii naa kaastanii jechuu barbaade. Jaalalli dhiiraa dubartii jidduutti argamu maquma tolchuuf jaalala jedhanii malee keessi dhibeedha. Walirraa dhibamu dhibeedha keessi. Nama tokko osoo hin harkaan hin tuqin ijaan qofa laaluudhaan yeroo garii gurraan. Yeroo garii gurra qofaan. Khaasatan dubartiin jaalalli dubartii gurraan seena jedhan. Dhiira ijaan seena. Dubartii takka bira dhaabbattee ebaluu nama akkasiiti, ebaluu akkas bareedaa, amala akkasii qabaa, qabeenya akkasii qabaa, haasaa akkas danda'a. Wantoota qalbii namaa hawwatu. Yoo biratti dubbatte yeroo hedduun dubartii gurrumaan amantii jedhan. Jibbuufillee gurrumaan jibbiteedhaan dubartii amala rabbi uume. Jibbuufillee jettema tartiiba hin qabne tokko waan qabatama hin qabne tokko gurratti deddeebiftee itti himte gataa dhufti harki guddaan. Dubartii hundaa miti dubartiin harki guddaan. Dhiirri immoo arguu barbaada jedhan. Jaalalli dhiira ijaan seenti dubartii gurraan seenti jedhan. Garaagarummaan jaalalaa fi budaa jaalalli nama laale miti. Nama laale miti jaalalli. Nama jaalate miti. Budaan immoo nama laalame miti. Garaagarummaan isii tokko. Jaalalli akkuma nama tokko yoo budaadhaan dhahe ija summiitiin rukute ija hinaaffaatiin rukute yoo namni sun dhufee tufeef yookiin dhiqateef dhufee bishaaniin tuqe yookiin mallattoo faana isaa athara waan tokkoo tu'iitiin tuqe dhukkubni sun keessaa ba'a. Akkasuma namni tokko nama jaalate yoon argatiin dhibamuu nyaata dadhabuu kun immoo ulamaan islaamaa kitaaba keessa barreessan Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi rawdatul muhibbiin keessatti bal'inaan أحوال العاشقين والمعشوقين ورا جالل ولرا مرات جدني عربني توفاتي قصوت جاللا مقا جاللا قص إسا وجين أفرتمي جهل فكيت جالل مقا أفرتمي جهل أبا فان عربي كيست حاجة صدركا جنون جدمو مقافم مراتما توكو نمتج توكو لكبساتي ترجدي ابن القيم لكبساتي دوا كانت فيدن نياتشسان أباسان نمني دفي قافت هما توكو jiruu isaa guutuu wallaala namtichi afaan. Achii aalimni tokko dhufee naannoo kanaa namni jaalate jiraannaan namni yeroo inni deddeebisee irraa dubbatu irraa haasa'u een jiraa jedhaniin fidaa jedhe nama sana. Wayita fidanii sagalame isii alarraan dhagahe oluma ka'e taa'e. Wanni kun amma fayyaamoo dhukkuba ittaan hambate. Dhukkuba of danda'e. Kanaafuu budaan ilaalcha hinaaffaa wal makate kan ija namticha nyaatu keessaa bahee qaama namticha nyaatamuutti lixuu jedhe. Wanni nuti hinaaffaa itti maknuuf jedhe osoo hinaaffaa ta'uu baate wal jaalatuu qofaan osoo wal laalanii silaa namni jaalala qofaan wal fixeedhe osoo budaan jaalala qofatti kararraatu ta'e. Kanaafuu mashuubin bihisdiin ka hisdiin itti naqame xiqqoo hinaaffaan ilaalchi fokkataan ilaalchi gadheen miirri fokkataan miirri ajaan itti makametu budaa jedhamaa jedhe osoo namni wal jaalatu hundi kan wal laalu ta'e silaa wal diree lafarraa wal fixeedhe. Kanaafuu garaagarummaa isaa kana. Maashaallah. Achumaan waa'ee jaalallee baay'ee keessa baatanii jirtanii yeroo hedduu waa'ee jaalalaa amantii islaamaa keessatti baay'ee wanni irraa haasahamu hin jiru. Hagana kitaabaan kaayamee wanni jedhu. Balbala kanatu yoo banani balbala jaalalaa yoo banan namni taakkuu takka kenniteef ciqilee tokkotti dabalatan. Balbala kana gabaabsaniituma banuu wayya. Akkasimi. Ayyee isin ilaalsaniif daawwatsanii jechuudha. Maashaallah. That podcast.